Haalli yeroo ammaa irra jirru baay'ee sodaachisaa kan ta'ee fi baay'ee kan nama rifachiisudha. Biyyattiin Saudi Arabiyaa luka tokkoon dhaabbatee jira. Halkan akkanatti haala kanaan dhagaa keessa soqaa jiru. Asumarraan illee jechuudha ijoollee keenya kan gara baadiyyaa jiranii adaraa keessan of eeggannoo gurguddaa godhadhaa sa'aatii kanatti. Maaliif jennaan sababa kanaaf rakkoo guddaa isinirra gahuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Rabdoonni baay'ee tokko gubatanii jiru. Hanga ammaatitti mucaan hin argamne. Akkuma argaa jirtan halkaniif guyyaa soqaa jiru. Lafa baadiyyaarra soqaa jiru jechuudha. Dhugaa baay'ee kan nama sodaachisudha jechuudha. Egaa shamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Asumarraan illee hordoftoonni keenya warroonni mana keenya irra taatan laayik sheer gochuun gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jecha. Egaa haalli yeroon ammaa irra jiru jechuudha baay'ee kan sodaachisudha. Warroonni asiif achi deemtanii adaraa keessan sa'aatii kanatti dhokadhaati jiraadhaa keessattuu ijoolleen ala hojjettan miidhaa guddaan sinirra gahuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Mucaan hanga ammaatitti hin qabamnes hin argamnes jechuudha. Inuma soqamaa jira hin argamne wanti inni argame tokkollee hin jiru jechuudha. Yeroo ammaa jarri jechuudha namuma argan bakka Itoophiyaa ta'ee fuulli isaa bilaakii kan ta'e hundumaayyuu guuraa jiru waan ta'eef karaarrallee hin deemina. Warroonni viidiyoo garaagaraa maxxansitanillee osoo of qusattanii baay'ee bareedaa isiniin jira. Ofiillee yaaduu yoo dadhabdan ani waraqatan qabaa homaa tokko na gochuu hin danda'an jettanii yoo kan yaaddanis ta'e obboleewwan keessan miskiinota hoolota eegan baadiyyaatti gaala eegan baadiyyaatti isaaniif yaada jechuudha. Yeroo ammaa haalli iddoon naannoo makkaa ittiin jiruu fi baadiyyaan garaagaraa ittiin jiru baay'ee nama sodaachisaara. Jarri kiyya maallaan jedhanii beektanii Itoophiyaawii nama ajjeesuudhaan tokkoffaadha nama sodaachiftu sinnaan jedhan dhugaa qalbii fakkeechanii jechuudha. Innaa ijoolleen mana madaamii jirtanillee isaanitti walitti dhufeenya godhatanii baay'istanii ittiin haasa'inaa jechuudha. Ijoolleen baay'een immoo piroofaayilii mucaa kanaa godhatanii baga ajjeesee hin tolchee ijoolleen jettan hedduu keessantu jira. Inni tokkoffaa kanan isiniin jedhu piroofaayilii osoo jijjiirrattanii baay'ee gaariidha. Warroonni piroofaayilii mucaa kanaatiin deemaa jirtanii. Sababiin isaa jarri piroofaayilii keessa ilaalanii sin jala seenanii viidiyoo sin hojjettas ilaalanii bakka sin jirtan. Hordofanii dhufanii sababa kanaan sin qabanii tabaabaarii mucaa kanaati isiniin jedhanii rakkoo isinirra gahuu danda'a. Namoota hedduudha kan balaa isaatiif har'aa sa'aatii kanatti amma kan lubbuudhaanis ajjeefamaa jiranii kan qabamanii mana hidhaatti darbamaa jiranii tokkoof lama miti jechuudha. Waaqayyoon balaa akkanaa nama haa baasu. Warroonni baga ajjeesee hin tolchee jettan baay'ee keessantu jira. Ani immoo kana hin deeggaru. Hojii isaa kana hin deeggaru. Garuu akka jarri nama gubanitti baga godhe jechuun nan danda'a. Garuummoo kan ba'es lubbuudha waan ta'eef lubbuu baatanii lubbuutti faraduunillee cubbuudha jechuudha. Sababa maaliitiif ajjeesee sababni mikinyaan inni kana godheef maalidha warroonni jettan immoo wantoota garaagaraati kan sa'aatii kanatti dubbatamaa jiru wantoota adda addaati jechuudha. Isaan keessaa kaan tokko kanaaf galee mucaan wanti ajjeesee fi mindaa baatii torbaa dhorkatee jennaan hariisaniin ajjeesee kan jedhamus odeeffannoon akkasii ni jira. Odeeffannoon tokko immoo kan jiru immoo mucaan biyya kanatti bar sarraatenyaa miti kan jedhan jira. Garuu haala masaaraa itti hidhatee mucaan sarraatenyaa hin fakkaatu hin beeku jechuudha. Kun leenji'aadha jechuudha. Biyyatti kan leenji'ee biyyaa bahe wayiiti malee nama reefu masaaraa qabatee natti hin fakkaatu jechuudha mucichi jechuudha. Warroonni immoo argamee jira qabamee jira qaama seeraa jala galee jira warroonni jettan mucaan hanga ammaa hin qabamnes qaama seeraa jala hin galles hin argamnes akkasitti jala muraatiif beeka. Akka odeeffannoon nu ga'aa jirutti garuu biyya kana keessaayyuu akka waan ba'eetii jechuudha gurbichi akka waan baqatee jiruuti. Odeeffannoon kaleessaa dhagahame Yemen ga'e kan jedhamu garuu guyyaa har'aa dabalataan kan dhagahamaa jiru immoo gara Itoophiyaa daangaa Itoophiyaa irra ga'e Itoophiyaa seenaa jira kan jedhamudha.
Yaani biyyattii kana keessa gara biyya isaa galee jira. Akkuma waan kana raawwateen inni kanas keessa baqatee kanatti bahuu danda'e malee yaani wanjala hojjetanii agana namni tokko soqamee dhaabamu yeroo jalqabaatiifan ani biyya kana keessatti dhagaye malee argee hin beeku dhagaye hin beeku. Sa'a 24 osoo hin turin wanjalanyaan qabama seera jala oola. Saniin booda ajjeefama jechuudha. Garuu hamma kuni hanga guyyaa 4-5 fudhachaa jira hanga amma hin argamne jechuudha. Soqaan jirani garuu hanga amma hin argamne. Amma sirra deebi'ee wanti isin jedhu hojii isaa kana hin deeggaru. Baga waan kana godhee sosumaan jedhu garuu hojii isaa kana baga itti cabsee warri baga ajjeese jettanii mucaa kana deeggaraa jirtan ani hin deeggaru. Sababiin isaa boru rakkoon kun osoo balaa mucaa kanaatiin narra ga'ee baga akkas godhe mucaa sun jetture. Kanaaf ofirratti faradu miskiinaaf yaaduun namarra jira. Miskiina meeqatu har'a gola ormaa keessatti makaraa argaa jira. Miskiinota akka keenya kana yaada warroonni baga jettan ofii keessanii yaada. Keessattuu shamarran gola madaamii jirtan waan kana koomentii jirana arabni tokko jechuudha viidiyoo hojjete viidiyoo daqiiqaa 8 oliiti kan inni hojjete viidiyoo kana gadi dhiyeesse jechuudha. Inna viidiyoo kana jalatti immoo koomentii eenyu barreessa beektanii ijoollee keenya uummata keenya jechuudha. Ani koo arabdoonni yaada afaan keenyaan beekan kun afaan amaaratiin barreessa kun tigriffaan barreessa kun oromoon barreessa ani girrisumti keenya kuni osoo hanga jaratti duunu meenu nu guddisaanu kushina madaamii keessa jirra hojjennee makaraa keenya arginu kushina madaamii keessaa baanaa shintibeetii namaa dhiquu keechaa baana jennee dafaa qanaa jennee makaraa keenya arginu kotta viidiyoo keenya nu daawwadhaati kushina madaamii keessa nu baasa. Warroota arabdoota jalatti hin duudina amma namicha barguddistanii beektusin namicha guddistanii jirtu garuu kun suuraa mucichaati irratti erga kun ilaadinoo irratti erga maal jechuudha jarri garuu warroonni suuraan profaayilii mucaa godhatanii dhaxxanii arabdoota jalatti barreessaa jirtan rakkoo ofitti fidaa jirtu ofuma keessanii jechuudha rakkoo gurguddaa ofitti fidanii booda rakkoo addaa keessa seentu waan ta'eef ijoolleen akkasiitillee sirriitti jabeessaa of qusadhaa wantoonni akkasii rakkoodha saaxiluu danda'u gaafa rakkoon sinirra ga'immoo keechaa bahuu dadhabdu waan ta'eef osoo rakkoon sinirra hin ga'in rakkoo san keechaa ba'uuf of eeggannoo godhadhaa siniin jechuun asumarraan affeerraa kooti. Egaa kana fakkaata warroonni qabame jettan irra deebiin mucicha hanga amma hin argamne hin qabamne jarri aarii guddaarra jiru maaliif namni isaanii ajjeefame. Ana akka kootitti garuu erga godhee baga ajjeesimmoo baga badis nan jedha baduun isaatis gaariidha. Kan du'e hin deebi'u waan ta'eef kan jiru immoo waaqayyoon isa jiraatu haa jiraatu addunyaa kanarra. Sanamma san du'e san bikkasaa isa ajjeesan waa deebisuu danda'u lubbuu takka hin dandeechu waan ta'eef seerri biyya kanaa immoo lubbuun kan baase ba'uu qaba waan jedheef mucaan immoo baqachuun isaa lubbuu isaa kanumarra akkuma baqatee amma dhabame kanatti waaqayyoon haadha isaatii jecha lubbuu isaa tursiisu indoon mirgaan galaayyuu gizee tokko garuu hojii isaa kana immoo hin deeggaru ammallee irra deebiidhaan dasnan jennee lubbuu baasuun borullee immoo namni kun waan biraallee wanjala biraallee dabalee hojjechuu danda'a waan ta'eef nama wanjala hojjete baga godhe jedhanii guutumaan guutuutti dubbachuun gaarii miti. Akkasii isiniin jedha hordoftoota kiyya kaa'ee gurbichi isin qabamne kun ittuma yaadee murteessee leenji'aa wayitiin biyyatti waa balleechee bakka biyyaa baqatee deebi'e ammas waa balleechee baqate malee kun lafaa dhufaa reefu kana natti fakkaatu. Kana isiniin jechuu jaalladha hordoftoota kiyya warroonni mucaan immoo kun oromoodha kun amaara kun shaneedha kun immoo tigreedha mucaa viidiyoo tokko hojjetee jira akka odeeffannoon nu bira gahetti mucaan afaan tigreetu dubbata tigraawiidha malee oromoos miti amaaras miti isiniin jedha turtii gaarii isiniif haa ta'u baay'ee.